Ilma Desalegn daan'eel dhalataan godina Wallagga Bahaa aanaa Limuu kan ija isaa mana barumsaa Limuu Galiilaatti banate. Gaafa waggaa 20 guutuu kutaa 12ffaa xumure. Waatu qalbiin hate daan'eel gaafa daa'imummaa isaa haafaaf baala funaanee waa walitti suphuu jaallatu. Faana abbaa isaa dha'ee hojii abbaan isaa achiin jiraatu kan waan sibiilaa irraa corate barnoota fiiziksiin koobame waa kalaquu eegale. Faazariin duriin kaasee hojii sibiilaa kanarratti duruma ijoollummaa isaatii kaasee kanarratti waan guddatee fi waan inni hojjetee nu guddises waan inni hojjetee nu jiraachisaa ture hojii makanaa ture. Tokkoffaa kanarraan kan ka'anii isa bira noolaa ilaalaan noolaa waa ijoolleen taphaaf olii gadi deeman illee ani isa biraatii hin deemu. Kun ka'umsa isa jalqabaa naaf ta'ee jira jechuudha. Ittaan suudhaan ka'umsa inni aadaadhaan waan inni hojjetaa ture sanarraa ka'ee gaafan barumsa koo wajjin wal bira qabaa dhufu inni akka aadaatti natti odeessaa dhufu suni barumsa wajjin gaafa wal bira qabaa dhufu saayintifikiidhaan jechuudha. Bifa haarawaatiin mooderniidhaanii gaafa wal bira qabaa dhufu saayinsiin isaa sun tokko ta'aa dhufa achii booda kan caalurra caalaatti fiiziksiitti maxxanee kalaqa kanaaf akka inni sadarkaa kanarra gahu kan taasise kanadha jechuudha. Daan'eel qilleensarra jirtu kan tamsaasa kallattii istuudiyoo xiqqeetti kan hanga meetira 50 tamsaastu keessa seenne moobaayilii keenya FM 89.1 buufannee dhaggeeffannu. FM shuboo malee FM wireless transmitter kalaquusaa mirkaneeffanne. Simple wireless FM transmitter jedhama. Megahertz 89.1 irratti FM amma distaansii muraasaatti kan transmit gochuu danda'u jechuudha. FM 89.1 range gabaabaa kana keessatti tamsaasa irra akka jiruttidha. Baay'ee simpiidha. Baatirii lamarraati 1.5 volt 1.5 volt 3 volt jechuudha. 3 volt baay'ee salphaadha. Kanaaf humni isheen ittiin transmit gootu waan transistor FM transmitteridha kun. Ibsaa barbaacha moobaayilii chaarjii gochuuf bakka ibsaan jiru deemuun dirqama miti. Meeshaa annisaa maddisiisu DC voltage producer kan sirrummaan isaa harka 80 mirkanaa'e kan takka naannessinaan 10 naanna'ee voltii 12 jechuun waattii 5 maddisiisu kalaqa daan'eel isa lammaffaa taate. Two-phase DC producerin kun manuwaaliidha jechuudha. Harkaan kan naannessinu voltii amma voltii 12tti produce kan gochuu danda'u jechuudha. 5 watt jechuudha. Lagoonni Itoophiyaa keessa jiranii bishaan baay'een fakkeenyaaf bishaan fincaan fayyuma akkasitti humna malee faayidaa malee lafatti namaa oola. Kun turbine systemiin asirratti hidhamee 1 kilowatt 10 kilowatt kana produce kan godhamu hojjetamuu hin danda'a jechuudha kanarratti. Kun amma application prototype 80% wanta qabatamaadhaan agarsiisedha jechuudha. Daan'eel qaxaleen ganamaa sibiilota wal keessa xaxee paampii bishaanii hojjete waan lolaan istuudiyoo isaa seeni fakkeesse. Tarbaayinii 8 qaba. Lageen qe'ee keenyaas ooyiruu misoomse malee hin darbu jechisiise. Bifa salphaadhaan meetar paampii bishaan darbachuu kan danda'u jechuudha gara oliitti. Inni kun as keessatti centrifuge system kan jedhamu jira. Fiiziksii keessatti kan baranne jechuudha. Centrifuge kan jedhamu kuni gara interii karaa keessaa hin gasha karaa diidaa kan ammoo hin darbata jechuudha. Harkaan 10 fo'aa maruu kan salphise daan'eel meeshaa fo'aa xaxu kan yeroof humna qusatu humna ibsaan hojjetu kalaqe. Namni harka mirgaan hojjetus ta'e bitaan fayyadamu hin rakkatu. Meeshichi fuulduraaf duubatti fo'aa ni mara. Buhaayiluu Baay'eechaan barsiisaan Yuunivarsiitii Saayinsii fi Teekinooloojii Adaamaaf itti gaafatamaan wiirtuu misooma intarprenershippii kalaqxoota ogummaan deeggarree fedhii gabaa qoranne milkeessuuf ni hojjanna jedhan. Yaadni sun hojiirra ooluu ni danda'a kan jedhu teeknikaalii isaa koreen ni jira. Koreen yaada sanitti dhiyaatu irratti hojjateet yaada san akka cimu deeggarsa ni goonaa fi kabiraammoo yaadni sun gabaa ni qabaata kan jedhu gara maarket anaalisisii isaati irrattis deeggarsa ni goonaa fi inni sadaffaan immoo faayinaansiin isaa akkamii haalli ittiin bajata isaa haalli ittiin qarshii wanna sana hojiirra oolchuuf argatu akkamii fiizibiliidha kan jedhus ni laallafi jechuudha. Isa kana laallee fi gara kana sadaniin iyyuu yaada gaarii ta'ee yoo argame
deeggarsa adda addaa ni goona jechuudha. Dooktar Taasisaa Kabaan Ministeera Saayinsii fi Teknooloojiitti kan Daayirktara Olaanaa Ce'umsaa fi Misooma Teknooloojii ta'anii amma hoogganaa Eejensii Saayinsii fi Teknooloojii Oromiyaa ta'uun hojjetan. Ijoollee akkasii kutaa gadii qarree baasaa mana barumsaa kalaqa addaa Taalent Skuul Buraayuutti ijaaruuf kaane jedhu. Ijoollee dandeettii addaa qaban adda ta'anii kan waa kalaquu danda'an isaaniif mana barumsaa addaa Buraayuu irratti lafi fudhatame. Dizaayiniin isaa madhumaa jira, hojjetamaa jira. Ijoolleen kun isa booda achuma buluu manni yaalii isaaniis achuma keessa ta'a. Ijoollee kana kan deeggaranis barsiisoti isaaniis biyyattii keessaati namoota sammuu gaarii qaban, dandeettii gaarii qaban kan jedhamu walitti qabamanii akka isaan ijoollee kana gargaaranii dandeettii ijoollee kanaan biyyattiinis gargaaramtee sabichis gargaaramu gochuudhaafi karaa Ministeera Saayinsii fi Teknooloojii ni kun irratti adeemamaa jira.